الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafa ilmi namaa addunyaa tana gubbatti ashaaraa seenaa hambifatuu eegalu, gaafa of bira tarkaanfatee ilma namaatiif jiraatu eegalu baay'ee. Namtichatu asii ka'ee Ameerikaa dhaqee, Ameerikaan akka warri isaanii har'a keessa jiru sun argate waggaa 400, akka uummanni Islaamaa taarika irratti beekuuf Ameerikaa immoo waggaa 800 dura beeku uummanni Islaamaa. Al-Idruusiin kaartaa addunyaa gubbatti Ameerikaa lamaan barreesse waggaa 800 keessa kaartaa wayita kaa'u. Addunyaan immoo ka Ameerikaa beektu waggaa 400 asii. Ulamaa'ni hatta waggaa 1000 dura dachee Ameerikaa sanitti warri taarikaa warri akeeke jira. Akka Aamir Shacbii taabi'oota keessaa jechuudha. Dubbii isa wanni an kaaseef, Ameerikaan hundetti ummata Islaamaatu keessa ture. Alhunuudul Humri, ummata Hindii diddiimaa yookiin Hindii gurraachi jedhama. Jaratu keessa ture, kana Kolomboosillee ragaa bahee jira. Namticha Ameerikaa argadhe jedhu suni. Ameerikaa argadhee wayita gaafa achi bahu ummata uffata biizinxiyyoota uffatu argee jedhe, mudawwara waan akka torbaa jechuudha. Hatta shi'aara achi keessa wayita dubbatu maqaa Muhammad Abdurrahiim jedhee achi keessa barreessee innuu ragaa bahe jechuu kan wal Ameerikaa isatu argate jedhanii ummanni Islaamaa Ameerikaa keessa turu. Namticha asii ka'ee Ameerikaan keessatti silaafuu nuti taarika dabarsine haasa'uu malee taarika hojjetuu hin beeknu. Namni yeroo kasaare waan dabre irraa haasa'uu eegala. Waan ammaa hojjetuu dhiise. Namni yoo kasaare, nama kasaare wanni beekanii, ummata Islaamaa addunyaa jiru biliyoona 2.2 har'a addunyaa gubbaa jiru taarika keessatti eessa akka ture, maal akka dalagaa ture kitaabuma gubbaa jira malee, amma taarikaan lafarra jira, hojiidhaan lafarra jiraan sun isiniif dhiisa. Dubbii kiyyatti deebi'a. Namticha asii Ameerikaa dhaqee biyya daawwatee yeroo ba'uudhaaf ka'u, dhumarratti bakka turistii, iddoo namni seenaa dalage qofti itti awwaalame, qabrii warri taarika hojjete qofti itti awwaalame si daawwachiifne jedhanii fidan. Dhufeetiin seenee qabrii maqbaraa jechuudha. Maqbaraa seenee, maqbaraa kana gubbaa warri Yahudaa kun xabi'aa isaaniitti siidaa dhaabee, siidaa san gubbatti taarika nama qabrii san jala jiru gubbaa kanatti hamma ta'e tokko barreessa. Shari'aa Islaamaa dhorkamaadha kun. Namtichi dhufee yeroo inni dubbisu, John Kendiin dhalatee, Profeesar John Kendiin dhalatee baatii 2tti du'e jedha. Profeesar John Kendii. Profeesar John Kendii, Profeesar jechuun namni tokko profeesara ta'uuf yeroo ammaatti waggaa 26 gaafata. Waggaa 26 baratuu qaba. Sanuu yuunivarsiitii quality gurguddaan barsiisanii yoo jenne gara waggaa 30n fudhata. Profeesara sirnaa ta'uuf jechuudha. Namtichi kun immoo profeesara dhalatee waggaa meeqa du'e jedha. Baatii 2tti du'e jedha. Dhalateetuma, Profeesar John Kendiin dhalatanii baatii 2 irraa deeman jedha. Dhalataniituma. Maal jechuudha jedhee qabrii itti aantu dhaqee dubbisa siidaa. Yoo inni kanallee dubbisu, John ebalu ebalu dhalatee, doktora kunillee dhalatee, doktora kunillee dhalatee baatii 5tti du'e jedha. Taa dhaqee dubbisu waggaa 2tti du'e jedha. Doktor, profeesar, marti isaaniitu hayyoota. Achi namticha si daawwachiisu qaba. Doktor, profeesar, marti isaaniitu hayyoota. Achi namticha si daawwachiisu qabee gaafata. 2tti du'e jedha. Doktor, profeesar, marti isaaniitu hayyoota. Achi namticha si daawwachiisu qabee gaafata. Kabajjuun ol baate. Ka olumaa simatte kun ol baate. Duniyaa tana bari. Duniyaan nama niyyaa gaariin duniyaa tana keessatti jannata argatu jira. Nama kennee niyyaa badee jannata hin arganne jira. Uf xooxeffatee harka uf nyaatee banne dhumne miillana kennaan dhufitte. Asbarbaachisu turama. Bara gurbaan kompiitara Allah. Abdul Hafiz. Warri iddi'aa jechuun warra waa himu keessa na oolchanii wayta jedhan, warri Jiddaa waan jedhe, da'awaan asuma Jidda bichaa waamna malee sodaata deemna reen beeytanii ugurii nama waamnu makkalleen dhaynu jennaan, nu namni haa himnuuf deeman, anaaf Sheekh san jedhe biraa deeme. Dhagaa qeerro, wayta tana ol deebinaan nama tokko jira, inni hin beekaa. Eenyu maqaan eenyu? Abubakar Bayaan. Abubakar nama ajaa'ibaati, warri Jiizaan hin taa'e hin beekaa, jayna kutaa wayiiti. Bayaan Abubakar waan nuun jedhe dhageeffadhaa jiru. Amma Adaamaa galee jira. Dhaqee algaan baannee finna malee doktorri nurraan hafan jedhe. Gaafa lamuu deebinee doktoratti dhaqee waan jenneen ijoolleen Jiddaa baannee isin fina nurraan haftan. Yoo isin nurraa haftan nurraan taatu. Jaaliyaa nurraa cufaniiti. Wayita tana dhagaa. Jaaliyaa nurraa cufan gaaddidduun doktorummaa nama ilmii rabbi kenneetiif teena takkaa miti. Wayita jaaliyaa nurraa cufan diin hin qabdanii gosti teessan diin hin qabdu nuun jedhe adawaan nu duuba jara. Shaabii kalfiyaan keessan gaariitii miti. Itoophiyaa keessatti maqaan keessanis gosti teessanis laaftu nuun jedhanii jaaliyaa nu keessatti barsiifnu cufan nurra. Jaaliyaa nama afuriin keessa barsiifna. Guyyaan tokko ana, guyyaan tokko Dr. Muhammad Taaj, guyyaan tokko gartee Sheek Kamaal Muusaa jedhanii warra Harari, guyyaan tokko gartee Sheek Kamaal Abdussamad nama afurii jenna. Ani yoo asillee jiraadhe ji'aan rooppilaan irraa murtee ijoolleen Jiddaa na fiddi. Hin dhageettanii jiru. Mee dhageeffadha. Gaafa kana doktorri maal jedhaniirre? Ani dhufaa maarree ijoollee kiyya eegal baannee si fuuna jettan lafti isin irra deemtan isin habaatti jedhan. Akkasanii olumaa ba'aa ofirratti fuutan. Rakkoo teessan odoo qabdan ba'aa ofirra dabaltan odoo deemii qabdan odoo gartee iqaamaan isin rakkiftu. Isin warri keessummaa dhagaya namni isin argitan kun guutuun iqaamaan nu waraqaan kiisitti ijoolleen deemtu namni gariin ta harkaa dhibamte ta janaazaatiin deema janaaza baatee deema namni gariin. Du'aayin teessan rabbi yoo nu kadhattan furmaata hulaan tuni gara lafa kanaatiin waajjirri guutuun hulaa itti cufamte. Waan hulaan waajjirri namarraa buufne ofirra baatee deema namni ishee. Nama keenya odomaanu akkatti hojii jiru kan biraa qaban. Akkam jennaan wanni inni qabu ilmaanii wajji irratti ol baate ofirraa kafaluu hin danda'u. Rakkatee baatee deemaa ni jira. Du'aayin teessan tun furmaata qabdi. Rabbi furmaata haa godhu. Amma birrii jara lamaanii abbaa kiyyaa rabbiin kadhaa ilmaan kiyya waan inni jedhee jedhe. Inni illee immoo du'aayin haa godhaa jedhe Jiddaa dhufee birrii 100 nu kenne 200 kenne reefus kenne rabbi isaa haa kennu isaa akkuma sanii duuba kana ijoolleen maal naan jettu hin guunna malee torban lachuu nutu guuta jette. Akkuma torba 10,000 guunna ta 700llee itti guunna jedhanii 700rraa guutanii amma kuna wanni harkana jirtu amma 50,000 guutu. Akkana jechuun kuni nama tokko tuudhee nama tokko dhimnee hagana dabal hin jenne ofii gadi naayite isinitti gad haa jiitu. Ani dhiifamaa wajji daqiiqaa 5 bichaa naa kennitu mee inu sheekonni kadhaa malee sheekni gadi reessa jira. Guyyaa dhiiratu geegessaa jira. Daqiiqaa 5 bichaa nama shanirra dabarsine nama tokko du'aa isinii haa kadhatu. Daqiiqaa 5 qofa sheektaani. Aydeem daqiiqaa 5 qofa nama du'aa hin kaasii qabu nu keessatti nama warqii qaba jennee of keessa beeynu sheektaa hirkootu rabbiin afaan lama ummata kanaa kadhu ulamaa anurraa keessummeessite ijoolleen tinu ulamaa anurraa gee nuu kaddamte nuu uffifte afaan lama rabbiin kadhu shanirra na jala dabarsin callis. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد قرآن الإسلام ربي كنا ادعوني أستجب لكم يا ربي كنا وأقول له ربي كنا يروتنا يا الله يا الله يا رب يا ربي قلت odoo nu uumisi jennee sin gaafatin yoo rabbi rabbii gartee walii galtee keenya keessa yaa rabbi nu uumi jennee sin uume amma waan jennu yaa rabbi ifiin uumte badhatana nu fidde arshin jala nu geessi yaa rabbi addaan nu hambisni arshin jala nu geessi yaa rabbi yoo qalbii kee يا ربي سجدت وكثر من فانك يا أبت ربي أشين جرم أدام هم بسني أدام هم بسني يا رب أشين جرم الآب يا رب إخلاص موكب وأنت ركز إخلاص موكب يا رب وأن دريني كان أوان قدو دريني كده كان أم قبته وأنت كبر رسني برسني برسني وأن جرم ما لنا جرم وأن برسني الله وأن لا تكتة آمين يا الله لا تكتة شابة ولا شابة أولي جرم يا ربي كلمة لا إله إلا الله سبحانه أجرني يا رب ربي يا رب الفرس قضية كيست سنتو خلاص يا رب ربي مدب سجارة وكاتي سيت ربي. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا ثم إليه ترجعون. يا رب لكني أجر يا رب يا ربي كان سمعت الله يا رب أكفر أورتي والنغسي تكلت أدام بسن ربي يا رب يا رب يا الله يا رب يا رب يا الله يا الله يا الله يا رب نور أجي يا رب نور أجي سكرات أنا تلافس هذا نفس كافي قبلي كان تلافس محشري ويتقابل نور تلافس سرعة ما قلت بكون نافس ميزان يا رب ميزان ربت نافس كيف قال آمين يا الله. يا الله يا رب ورضوان من الله أكبر يا رب يا لتيتي فلان لتيتي ربي شركي إفنا كفري إفنا وجبار إفنا كفري فلان يسلم نفسي يا رب فلان يتنام يا رب ودنا نقسم إذا يسجل إذا يسجل خضر أخر في سوء الجحيم لأنه كسدي منفق. آمين يا الله. سمجين ترى سمجين ديرنا سمجين كتر كسرين في استراحة سمجين ترى إذا يسجل جهنم كسد خضر أخر في سوء الجحيم جهنم كسد أكيد جهنم داكو أكيد يا رب. والله بك يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب يا رب. نراحك يا ربي منافق ما نراحك والجبال نراحك حاسد ما نكيس حق ونزعنا ما في صدورهم من غل يا ربي هي قد سنقول نقول قد سنقول يا رب يا ربي قد سنقول نسبسين يا ربي كي أكون بريت كانت يا رب ولا كانت ذي إسنتين يا ناس وكلوك وكرات كانت وأنا سنتين دنجم سن هذا وفاتني سنة من برو أفتنتم تجاه قلت محمد قلت بلا كعبة برت فتحي بكر قلت يا رب نهاجر عندك يا ناس عندك قلت إثيوبيا سن يا رب رايا إسلام يا رب نقول يا رب رايا إسلام نقول كفر من الأكاس شركي من الأكاس ورا قبتي بتلاعب ورا قبتي إسحاق أفتنا مانجو إسحاق أفتنا مانجو أصلا سيقبل إسحاق أفتنا نلعب ربي ورا كنا جلنا وقت هذا القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. عندك هنا عندنا جاي ما تيتن ما تينا جاي رب نقول بيجتنا سنة رب إسلام بايع بنقول يا رب إخلاص يا رب نقول تقوى يا رب نقول. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من قدو شيخوني كنا داين كنا مرتنو كلاتوما محمد كمال اتقافتما أستاذ كنا هنا نگر سليم أستاذ كنا كنا دكتور محمد كمال كنا أم كرا آشا ديما جراني keessummaan gara Ashaa deemaa jira. Abshir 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 abshir. Namni ishee kan wallaaleen jiru Ustaaz Ibsaa amma karaa nyaataa deemaa jiranii.